Warra Nabi Muhammad jedhaniin sallallahu alaihi wasallam, ka warra Rabbii jedhaniin, ka manzuumaa barana baate argate duuba. Ee miskiina wallahi. Namuma bara dheengaddaa wallisaa ture soomana dura iyyaala suuq. Hoggaa Ramadaanni as garagale afaan haxaawwate Allaahumma salli wa sallim wa baarik alayhi. Ee miskiina wallahi. Ee Rabbi gowwaa nama hin godhin duuba. An namticha san hin ajaa'ibu, lammii tiyyaan na ajaa'ibe duuba. Namticha bizinazaaf kalee narra wallise, arra immoo Allaahumma salli jedhe, an lachuu jalumaa qabe. Anii kun ana kana dhibu jiru malee an namtichaa mi. Namticha af minshaari. Lubbuudha. Namni nyaatu malee hin jiraatu. Waan birollee haa ji'u yoo fedhe. Akkana waan kanaa mi baabaa kiyya. An namtichi nan ajaa'ibe, lammii tiyyaan na ajaa'ibe. Namtichi kun kalees ni wallise, jalumaa qabe. Ar'as hogga inni salawaatan dhufe lammiin tiyya jalumaa qabdi. Aboo ati walluma tokko keessaa qabadhu. Kan waggaraabi takkaa walluma teessan itti fufi, takkaa salawaata kana lafaa fuudhi illee hin jenne lammiin tiyya. Dachii xiqqoo takka asii kun hogga karaa achi maqu gara mana kiyya ofirraa irraa goruun eegale. Maali manzuuman kaambii manzuumaa achi dhaabbate kaambii. Achirraa burqaa bakka kan unu asoo ganda koblossoon kana hoggan achi goru baankii biraan akkana godhan maaltu bakka san jira. Soomana akkasii. Gahee garaa nama nyaata wallahi. Laali simannaa teenya. Simannaan teenya manzuumaa taate. Marhab marhab yaa Ramadaan wa yaa marhaban bika yaa Ramadaan. Hammanumaan qeeballe barbaadan isaa maal jechuu? Ishoo ishoo, anaa dhufu, anaa dhufu jechuu bar. Akkana afaan goggogaa kana eenyu jira keessummaan anaa dhufuu qofaan teessu? Ta buna tokko ittiin kennine. Anaa dhufuma qofaan keessummaa qeebalan duniyaa irratti ni agartee. Ramadaanni akkasii goggoge duuba. Marhab marhab yaa Ramadaan jedhe. Baga nagaan dhufte ishoo. Ramadaanni ni gammade, ummanni akka gaarii kanama qeebalu maal jee. Hoggaa gattaa'e nama abbaa kanaa jiru dafe. Guyyaa gala ka'e immoo wadda wadda yaa Ramadaan. Si dhaammanne, nagayaan si haa galchuu jechuu ta'e. Ramadaanni miskiinaa marhabiin qeebalameet wadaa'a yaa Ramadaan hin geggeeffamu. Waliin beekan sanii as. Simannaa sanii fi simannaa Rabbiin je'ee fi simannaa kitaaba irra jirtuu fi simannaa lafa jirtu waliin mazdanii ilaali. Dhiisi isa lafaa san firraa. Waraabessi kiyya jedhan, namni narra foon fedhu hin jiru, anuu hoolaa huqqataan fedhu jedhan. Walaa waraabessi dhuga baala. Silaa namni narra foon jaalatu hin jiru, anuu hoolaa huqqate hin fedhu jedhan. Haga fedhellee yoo nabi jaalalle. Namumti kaleessa narratti wallise har'a salawaatan sii godha hoggaa jiru, nabiin kun nabii akkami bee, akkam nabii akkami, nabii akkami. Kami nabiin akka wallisaan isaa wallisaan dhufee itti salawaata buuse kun akkanatti. Kanaafi ati immoo san dhaggeeffatu teenye Ramadaana guddaa kana saniin simannu. Hasanumatti garagalchinu, haarawa itti barbaannu, dullacha duris finnu. Eenyutu manzumaa dhaggeeffatuun sawaaba harkatan jee? Mee ayya kitaab wama katabame takka ta banii Israa'illee haa taatu. Wahuma manzuumaa caqasanii sawaaba harkatan jee naa fidi mee. Silaa wanni wayyaan ta dhaggeeffatan sawaaba argatan Qur'aan. Idhaa quri'a al-Qur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu la'allakum turhamuun. Ka isa dhaggeeffatuun rahmata Rabbii hirkatan Qur'aana duba. Qur'aana takkaan dhageenye nama qara'u. Haa qaraa'isu illee dhageenye. Simannaan Ramadaanaa takka tana ta duraa towbaa jedhaniin. Dilii hundarraa towbatu jechuudha. Wanni akka gaarii beekamuu qabu, diliin ilma namatti ba'aadha. Ba'aa ulfaattu ilma namarra jirtu. Hifachiiftuudha ammas. Ibaadarraa nama hifachiifti. Gama Rabbii achi deemurraa nama hifachiifti.